Sekarang warakata ke saya berarti sekarang sekarang lama tamat aku. Wasi sekarang aku tuh sih. Gitu ini. Garah aku tuh. Fayyoo yeroo hundumaa nagabbartii se'anni akkatti addaan citeera jechuudha. Kabajamtoota hordoftoota kiyyaa akkuma argaa jirtanii egaa garaa kutatan malee jireenyi hin taatu jechuudha. Akkuma waadaa galee sillee akkuma jettanii qophaa'aa jira jechuudha. Kun akka durii se'ina. Akka durii sinitti fakkaatin shaanxaa lama qopheesse maaliif waan dafnee dhufnullee miti ijoolleen kiyyallee ana faana afuridha. Wanti fuudhamee deemamu baay'eedha. Harmee kiyya biran deemachuudha. Waan inni fuudhee deemu baay'eedha waan ta'eef shaanxaa gurguddaa lama qopheesseetiin jira jechuudha. Dursa garuu nagaan siniif haa ta'u kabajamtoota hordoftoota kiyya. Na uffatoota jechuudha waan barbaachisu angana nandachaa sutee beeku garuu akkuma jirutti irra duulaa kuma keessaan fide marqamaadha jechuudha maan isaa jiraatanii yaadduusi marqamaadha dachaasuun garuu dirqamadha dachaaseen sisirreesseen kaa'amanii hin ta'u. Inna amma jiraan jechuudha. Baay'ee tokko nuti roorriseera akka malee nuti roorriseera. Isillee waa'ee mana kee naan jettanii mana ga'ammatti himaa gochuu hin danda'anii. Ofii kiyyayyuu amma antas gabboofne waan ta'eef waa'ee manaa isa gaafachuu hin danda'u sammuun kiyya baay'ee tokko na dhukkubee jira. Kanaafiyyuu jiraanii viidiyoo kana yeroo argu jechuudha. Viidiyoo kana yeroo argu garaa haa kutatu. Aan hamma yoomitti akka kana booda akka isa hin barbaanne garaa haa kutatu jira jechuudha. Kana booda isa suruma akka hin barbaanne jireenya kiyyaa fi ijoollee kiyya barbaada. Qabeenya kiyya garuu seeraan harkaan fuudha. Biyya seerri jiru keessa jirra. Waan hundumaayyuu waraqaa nan qaba maqaasaa haa ta'u malee yeroo isaas maqaa isaatiin kan bitame an araasiin ture waan isin ajaa'ibu. Kakuu araasiin ture. Yeroo lafti isaa duwwaan bitame jechuudha. Kanaaf lafa sanaa yeroo bitee maqaa nama sanaa irratti akkaawuntii nama sanaa irratti kallattiidhaan akkaawuntii korraa akka tiraanisfer godhee ragaan naa baha. Kun bichaan gahaadha. Bakka isa booda maal keessaa qabde dhimtiinni an jechuudha garaa akka kutatuufidha. Gitanii garaa haa kutatu. Fayyoo yeroo hundumaa nagabbartii se'anni akkatti addaan citeera jechuudha. Ageessanii argitanii isuma agarsiisuufidha. Fuuldura isattuma gochuu waan hin dandeenyeef akkas godha haa ilaalu. Silaa imeeliillee harka jira. Isallee keessaa isa baasnaanii maal na godhe seetanii keessaa isa baasnaanii sirriishiin sirratti cufaa naan jedhe. Yaada kiyya akka barbaadettan ibsadhaa jedhe. Haa ibsatu maallee dhibeechi irratti gadhiifateedhe. Kaasa baaseen ture. Annaa garaasaa kutatu gaafa viidiyoo kana argu. Silaan natti hin dhufiin jedheeraan ofirraa isa dhaguu. Kanaafuu amma hundi keessan fuu nagaa isiniif haa ta'u miira keessan galee nagaa isin gaafa dheeratee hin beeku. Baay'ee dafqina keessa yaa'aara waan isin. Namni dhaabbatee dafqa dhugaa waaqaa dafqaan jira jechuudha. Innaa waan jiru hundumaa sirreessadha. Borsaa kanallee nan fudhadha jechuudha. Akkuma adduu tokko dhaqee haala tokko sirreeffachuun koo hin oolu biyya jechuudha. Kanaafiyyuu ani jira yeroo hundumaa waan hundumaa ijoollee koo namni ijoollee koo bakka yeroo hundumaallee murteeffatu dhugaa dubbachuudhaa fi murteeffatu.
Ankanaaf yeroo baay'ee jechuudha akka inni natti roorrisu kan godhee kana. Kanaafiyyuu akkasumatti fidee sana qaaban. Na waan tokko tirfii waan ta'eef kanallee fuunee deemna jechuudha waan uffatamuufaa jechuudha. Yaa'u tirfii waan ta'eef ijoollee na waan isin ajaa'ibu jechuudha. Waan isin ajaa'ibu waraqaan illee mana kana keessa jira. Waraqaan kan manaayyuu mana kana keessa jira. Amma isinitti agarsiisuu nan danda'a. Garuu ani maalan ta'e surumayyuu waraqaan koo as keessa jira barkan inni ittiin bitame jechuudha. Kaartaan isaallee pilaaniin isaallee maaliin isaallee as keessa jira. Waan hundi isaayyuu jechuudha. Garuu ani yaadanne bagan dubbadhe yaadanne beektu. Anyways waan tokko fuuna fayyada waan ta'eef ani kanallee ni qabadha. Dhageessaniittu kanallee ni qabadha. Kan biraa wanti hafee na akkas ta'e jechuudhaan amma karaa hunda isaa ganaa ittaan guuta jechuudha. Waan hundumaatti buufutee uffata jechuudha fidee filtee jiraanni gaabiin isaan xaggabeera jechuudha. Yoo hin murteeffanne hin ta'u durumayyuu jechuudha. Kanaaf itti fuudhaaf diribsiina as keessaa amma waan tokko daayiparii fa'aa ganaa keessa keenyaa waan jijjiiru. Kanaafiyyuu kan meetiin immoo finne shaantaa ishee keessa kastiin jechuudha qophoofne. Kana keessa naala kanaafiyyuu waan barbaachisu tokko kana waan barbaachisu qibaatii vaaziliinii keessa naqachuudha. Tokko deemuun baay'ee tokko rakkisaadha jechuudha. Karaa baay'ee keessa naqachuudha. Amma deemnee iddoo sana babbarutti waan tokko kan yookaan namni dhufna yookaan hin turraa yookaan beekamu haala isaan beekamu jechuudha. Kanaaf kana hunda isaatti immoo jechuudha uffata ammallee fidee waan barbaadnu waan inni murteeffatu nama laallaa jechuudha. Yaada isaa waan inni murteeffatu nama laallaa jechuudha. Kanaafuu maalumaafuu garuu isinitti meeraa namaan fuudhee deemu arganneerra bara. Tiraanispoortii toon taane nama ammachitti nu geessu argannee jira jechuudha. Nama kan keenya kan ta'e haasariin nu dubbattee nama akkanumaan Finfinnee dhufee galaa jechuudha. Biyya keenya ijoollee biyya keenyaatidha. Finfinnee kana dhufaniitu galuu isaanii nu argite jechuudha. Waan tokko rakkoo tokko malee gallaa jechuudha. Seexanni kun maal godhi jedhee natti dawwala. Suma asii natti dawwalaa irra barre. Maal godhee natti dawwala sa'aatii kana. Asirraa iyyuu hin kaasu dantaa keetti. Budaa wayiiti barjiraa nama seedanii amma akkuma bifa isaa seexanummaan isaas akkuma bifa isaatti budaadhas amma itti beekame immoo maaliif dawwala? Itti beekametti immoo maal godhee natti dawwala sa'aatii kana. Waan siniin jedha bara. Indee nama yerootti silki. Wayii
Qoy maal godhette maal narratti dawwalte na caqacaqine bakka akkasitti akka achisiisu dhufte. Balbalarra gahee nama si banu nama si banu jiraannaan kottu hangaruu balbala sirraan banu. Indee namichi maal ta'e namichi seexanni azaaba keessa inni maanni akkatti wanti wayii qaba mul'ata wayiitiin ilaalamu akkamidha. Sanuu on time saateen itti qoqophaa egaa haa argu yoo dhufe iyyuu haa argu dantaa isaatti yoo dhufe iyyuu jechuudha.